Namittiin akkas na godhaarti. Namittiin akkas naan jedhaarti. Namittiin akkas ta'aarti. Namittiin maal ta'aarti. Dhiira deemee haadha bira taa'ee jaartii haamatu. Waan haati jettee achii asii keessattuu rabbiin dhiifama na haa godhu. Dhiira taatee dubbii dhiira karaa garanaa garana ooftu. Beerra lamaan jidduu garanaa garana ooftu. Haadhaaf jaartii tantee jidduu garanaaf garana ooftu. Ati dhugaa rabbii. Baandiraa biyya takkaaf dhaaban na fakkaatta malee dhiira nattu. I am so sorry. Walla dhiirri akkasii sun dhiira baandiraa biyyaaf dhaaban na fakkaata. Kan namni hunduu ittiin bulu jechuudha. Gizee malee dhiira natti hin fakkaattu rabbiin dhiifama na haa godhu jechuudha. Dhiira natti hin fakkaattu. Maaliif ati baandiraadha jechuudha baandiraadha. Achi dhaqa maazaniin akkana jettee bar. Siisteriin akkana jettee bar. Isii biratti as deebi'a namittiin akkana naan jedhaarti bar. Dhiira gaafa aareetiin jedhe bar gaafa aareetiin jedhe waan balleesse waan dhiisan beenne. Bar dhiira tokko kan madaaltuun ati guyyaa inni aare madaalta bar. Waan balleesse waan dhiise hin beeku jechuudha. Dhiira gaafa sii sitti aaree jedhe paantii bar dheengaddaa sii bite barana si gaafatu. Deema dhaladhaa dhaladhaa ganaa isin hafa dhaladhaa dhiironni keenya deema dhaladhaa. Dhaladhaa ka ati haadha faaxee fuutaa achi booda koottu. Amma tokko fa hin jiraa miti ka amma dheengaddi sana garaacha qullaa baasee dhufe ka akkanaa kana faaraa piroomaksii jechuudha. Yaal tamaaree faaraa piroomaaks. Yoo gizee mataa isaa kana laaltu rifeensa isaa kana laaltu nama barate sitti fakkaata. Nama barate nama sammuun fagaate sitti fakkaata. Bakka nama ol kute sitti fakkaata. Gizee rifeensa isaa laaltu istaayilii isaa gizee laaltu bakka nama ol kute wayii sitti fakkaata. Gin የተረገመ ፋራ ፕሮማክስ ነው። Gowwaa jechuun. Ati yoo maal jettu garaa jaartii tanteetii irraa mulqitee ala baasta. Amma taree deebi'ee kaleessa kofa keessa akka nama daga. Wallaa rabbiin kee dhiifama naa haa godhu. Beerri gari gariin illee dhoqqee dallarraan darban tan geenne tuyyuu dhalataa jechuudha rabbiin dhiifama naa haa godhu. Akka nama gaga goda keessaa damma baasuu wayiititti jechuudha bar. Gaagura keessaa yeroo damma baasan argitaniirtanii akka nama gaagura keessaa damma baasuutitti aara kana itti aarsee akka kanniifni hin dhoggine gaagura keessaa damma baasuutitti haga inni taa'ee akkanatti waa keessaa qotu luka bantee jala teetti. Maal inni akkana kana sila akka nama zinaa dalagee zabana rasuulaa sana argitanii mormaa gad awwaalaniitiin gubbaa kana cafaqan akkasii cafaquu qabani bar. Cafaquu qaban akkasii san jechuudha. Mee yoo maal jette akkasii kofa bantee keessa teetti inshaallah waan qara addaan biinxe deebisee hodhaa jira moo maal inni nama waa hodhaaru na fakkaate marfee harka qabaachuun oolu durbummaa hodhaa jira jechuudha. Moo damma wayii baasaa achi keessa. Hin dhaltu iyyuu nama ji'a 12 fa 13 fa teetti inshaallah. Akkanaatun amma hin dhaltu ijji seentee bar hagas. Yoo dhalatellee ija babaasaa dhalata. Ija babaasaa akka kanatti tiktookii yoosuu banata jechuudha. Ilmi isii sun amma yeroo dhalatellee yoosuu tiktookii banata. Hara. Abbaa manaa dayyuusa tokko kan nama godhu dubartiidha. Bar abbaa manaa dayyuusa tokko jechuudha. Abbaa manaa gagamaa faaraa tokko kan nama godhu dubartiidha jechuudha. Abbaa manaa kan kee gagamaa jechuudha. Waa takka faayidaa hin qabne barandaa oolu ati dubartiin fuutee qoruu dandeessaa jechuudha. Nama godhuu isa dandeessaa jechuudha. Isa miicitee isa baasuu dandeessa akka oomootitti jechuudha. Maaliif yoo ofii jiraatte jechuudha. Ati gaafa ofii hin jirre abbaa manaa kan kee maal qarsare maal isa qartaati. Tanteetifuyyuu kun akkanatti taa'eetiin akka nama waa carqii hodhuutti si hodhaa jira koo wanna addaan si baneen si bira taa'e hayi. Kanaafi anamma gizee rabbiin kee dhiifama naa haa godhu dhiira akkas akkasii sana argu appitaayitii dhiiraatiin na cufame wallaahi appitaayitii dhiira qaraa na appitaayitiin dhiiraa baay'izawwee na cufamee jira ana. Ana appitaayitiin dhiiraa baay'izawwee duraa na cufamee erga na cufame appitaayitiin dhiiraa bubbulee jira. Amma kakaleessa goda keessaa damma baasu san gizee argee san appitaayitiin dhiiraa achumaan na cufame. Wallaahi na cufame appitaayitiin dhiiraa kun. Gaafa na banamu rabbiin kiyya haa beeku. Wallaahi. Gaafa Ameerikaa deebi'ee amma tokkicha wayii laalee fuudhaa. Hin fuudhaa. Ka fuudhe san ammoo jechuudha. Ka fuudhe san maal godhe sin fakkaate. Yeroo ilaal waa balleessee akka inni waa sirreessu barbaade lafa dhaya akka ijoollee xixiqqoo lafa kanatuma. Hin dhiftu. Amma nama biraafa birattuma haa of baruu. Akkasillee hin jessa malee jechuudha. Hay, dhiirti na horattu hin jirti jedhee, I don't know, hin beekani. Bar gari gariin faati jechuudha, akka nama motora kana motora qabbanaa kaasetti jechuudha. Bar jabaate irree dubartitti agarsiise haa jedhaniif, dubartii haadha manaa tan isatu horataara haa jedhaniif, maal godha, akka nama motora qabbanaa kaasuu kanatti jechuudha. Gaafa si fuudhe jechuudha, halkaniin guyyaa sirra gattaa'e si godhuu barbaada. Bar jabaadha, bakka bulchee mana keessa inni sirritti bulfate jaartii tana haa jedhaniif, bar mataan kee gubbaa taa'ee halkaniif guyyaa jechuudha, akka nama motora qabbanaa'e kaasuu kanatti si godhuu barbaada jechuudha. Eheen, maan jedhama kunis jechuudha? Faaraa Pro Max, የተረገመ ፋራ Pro Max jedhama kunis. Haadha rawu. Maal, inshallah, ammoo maal inni haadha manaa kan keeti bar. Just I give me respect. Haadha manaa keeti. Gaafa na horattus kabajaan na horachuu qabda. Gaafa ganna dhiibsus kabajaadhaan ganna dhiisuu qabda. Gaafa ganna dhiibsutu hudduu hoqataa qachaarra deemtee akkas turte. Xuriin dhiqattu, maaliin taatu, kunoo gaafa na bira dhuftu suuraa akkanaati, gaafa akkana jirti, ilkaan isii akkas, lutti isii akkas, rifeensi isii akkas. Namni gaafa wal jaalate akka barbaade suuraa waliin ka suuraan duraanii waliin ka isan ol baasa jaartii tanan mul'isa. Hiyyatti isiin bira teesse kan keellee akkasuma boruu deebisee mul'isaa biibti. Hadhanaan adda bahe akkasitti hicciitii kiyya macuree kiyya ganna yaasee miti, barullee gaafa siin adda bahe akkasuma macuree kan kee gasi yaasuun isaa shakkii takka hin qabu. Wannummaan si gammachiisu tokko hin jiru. Boru akkasi gasi yaasuun kan kee gasi yaasuun isaa gatiin oolleefi jechuudha. Akkasitti sitti mudduun isaa gatiin oolleef. Amma dubartii gari gari faatuyyuu silkii asii kaattee maqarabaa kana isinitti fatoodatte ta duraaniitiin akkamitti addaan baate. Hay, jazbaa wayitii barsun, dhiira hagasii wajjin akkas taati bar. Maaliyyoo taati bar, warra isiitu warra akkasiiti bar, obboleessi kiyya akkasiiti naan jettee, akkasiiti naan jettee bar. Hadhi jedhi, borta birootitu sitti jedha sillee. Bareedaa kiyya. Hin dhalanne bar nuti amma, dhaloonni ammaa kun, rabbiin ifa mana haa godhu, hin dhalanne. Gaafa dhiira tokko jaalanne jeefa kanaan lafa nyaqqi jenne teenne hiccitii keenyatti himanna jechuudha. Akka isaan boru akka jaalalte hadha jirtu, boru jibbaan akka jirtu sammuu keenya keessaan beennu, jaalanne kalaas jaalanne jechuudha. Shufeera fireeshii jechuudha, marii asii irra gattaa'ee 140n oofu sanii jechuudha. Ta'uu hin qabnu akkas. Hama fedhellee ta'e jechuudha. Akkas ta'uu hin qabnu. Dubartii takka gaafa fuute mahaalitti. Isiin sirrallee ol koruu hin qabdu, atillee isiirra ol koruu hin qabdu, jidduu kana horachuu qabda haadha manaa tantee jechuudha. Kabajaa haadha manummaa kenniteefi. Hin jiraa miti, miizana eeddee horachuu qabda haadha manaa tantee san. Isiin sirra ol koruu hin qabdu, ati sirra ol koruu. Garii gariin faati dayyuus ni bar maqamaa birdilimsii keessa jira bar. Maqamaa birdilimsii keessa jira. Amma mee kana haadha faaxee sana maaltu nurraa gadi qabe laa, akka kan keetii kun dhufuu dhabe, haadha faaxee, haati faaxee akka kan keetii kana heerumuu dhabde. Fadhiidoo. Wallahi billaahi na ajaa'ibani bar, na ajaa'iba wallahi, nama gizee akkanan laalu. Dubartii abbaa manaa qabdu ta TikTokii kanarra teette nan jettu tan argaa nama. Hay, isin si bulchaa rakaa obboleessoo. Amma akkasiisanii isitu fuudhee jedhaan. Abbaa faatii dhaqanii, warra dhaqanii kadhatanii fi isitu fuudhe kakkasiisan amma. Malee abadan inni hin fuune. Gaafa haati manaa tante si harkaa baatee dhattee TikTokii irra teettee yookaan miidiyaa irra teettee lallabdee isi si bulchaa jira. Bar already ati bulchaa hin jirtu jechuudha. Ma fuutee haadha manaa harkaa qabdaa? Haadha manaa harkaa qabda moo isitu harkaa si qaba? Amma isitu harkaa si qaba jechuudha. Ma deemee maal godha? Gadi gadiin faatii haadha manaa tana ergisa, akka nama qotiyyoo ergisaaru. Maaliif ergisaara haadha manaa tana? Miizeedha. Miizee sargii eebeluuti. Isiin kabiraatiin waliin shaggooyyee tanadhaan ulfa ji'a 3 fa baadhattee garatti bar shaggooyyee tana. Bulloo kana fa itti bananii jechuudha achitti. Galgala gisee achii galte suufa baafatanii jaarsaa jaartiidhaan wali seenanii rafan. Kabiraa darbaa fi oolee. Jaarsa inni. Isiin kabiraa waliin shaggooyyee bu'aa oolte, kabiraa waliin miizee eebeluu oolte. Ati jaarsa amma, ati dhiira jechuudha. Akkasitti amma ati koodii dhiiraa guutteerta. Kooda 21 pirezidaantii Maammeen jedhe isaan koodii dhiiraa guutteerta, ati jaarsa. Jaartii tantee akka qotiyyootitti, akka farda sangaatti baaftee ergitee. Baaftee ergitee ati amma jaarsa jechuudha. Hayi. Gizee biyya jirru bar nuti family kenna gizee laallu, bakka sargii abbaan manaan dhanne haati manaan dhattu bar. Bakka haati manaan dhanne abbaan manaan dhaqu bar seera qaba jechuudha. Erga inni dhaqee isiin aanaan haa ta'u, waan ta'e haa ta'u, qabattee faana dhattee jechuudha. Qabatanii waliin dhaqanii waliin galan. Haadha manaa ofii tana miizee beluuti ergise. Bollaa bollaa kiyya jedhaa waltee galgala galti, haadha manaatii ol qabatee seenee waliin rafa. Kana nyaatta, obboleessa kiyya. Hai, atillee abbaa manaa kan kee dhiiftee kaateetiin ka biroo waliin deemtee hawwisoo bu'aa ooltee galtu kana nyaatta. Beeloftuu. Wallaahi. Beeloftuu quduraadha. Kan mana keessaa qabdu akka nama sanyii bara baasuutitti mana keessa jikeettee deemte ka biraa waliin shaggaa hawwisoo buuti. Ee miskiina, wallaahi fuuteerta, maashaallah, gabbartee akka ajaa'ibaatti si kennee jira warri. Mee gaafa abbaaf haadha bira jirtu isiin akkasi miizee namaa ta'uudhaaf akkasitti hin rakkatti mar. Mee gaafa abbaa fi haadha bira jirtu gizee ati laaltu jechuudha, abbaa fi haadha ofii biratti miizee namaa hin taatee ala ooltee ala bulteen galtii dubartiin takka hin galtuu bar, abbaan uggeen kennu bar. Abbaan garuu sitti kennee jechuudha. Ati kamaaliiti haadha mana tante baastee miizee kennitu ati? Haadha mana tante baastee miizee kenniteetiin sargii eebeluuti. Ta ofii ol kaatee tante ulfa gara asii baasee gaafa achii galte fa gaafa torbaanii ulfii irraa bahe. Maali tasa bishaan kaleessa ol fuudhe san ta'uun oolu jetti. Bishaan kaleessa ol fuudhe maali, obboleessa kiyya ka ifaajee kan kee lafa balleesse korbeessa dheengaddatti kennite sanii? Ka ifaajee kan akkasi jilbisu luqqa'ee ati silaayyuu hirriba dhabdeetiin akkasitti argattee san kan lafa balleesse korbeessa dheengaddatti kennite sanii bar. Fuudheetiin korbeessa kennee korbeessi kun ari'aa olee garanaa garanaa gisee achi kan Ara baallaa ara isin hafa, ara isin hafa, Rabbiin dhiifama naa godhu isin hafa. An kana laalee bakka heeruma kana bakka as appetite-iin na cufame. Appetite-iin kun ziqqi jedhee na cufame appetite-iin. Meeti bakka hin laale, meeti dhiirri meeti. Tawaasirnya qabdu ijoollee areeda hin qabne tana qabu. Qululluu kana mi'an maal ilma kiyya jedhamu? Obboleessa kiyya kamaan dhaati jedhamu. Qululluu areeda hin qabne kana hoo atta godhaan. Amma ijoolleen xixiqqoo waareef lafaa dhufaa tawaasirnya qabdu jirti. Gugurdaa kana irra jechuudha. Mee jechuudha, ilma kiyya jedhamu? Obboleessa kamaan dhaati jedhamu. Waan areeda hin baafne tan atta godhaa nama. Mee atta godha. Qadhoo miilli isii miila istiikinii fakkaatu kana, istiikinii ilkaan keessaa fooniyyaafatan fakkaatu tana atta godhamma jedha baran. Kanan na yaaddessaa bar. Kanan na yaaddessa. Kana qalbii tiyya na cabsa. Maal godhane? Waan yookaan heeruma kana hin feene isinitti fakkaata bar. Waan heeruma ana heeruma kanan fedhan ilmoo tiyya tana taa'ee ijoollee ijoollee abbaa gala eeddii abbaayyii dareera abbeetii areera saree tiyya waashii na guddisi Rabbii hin fedha waan akkasii akkasiisan. Garuu mee maal godha, kanuma juusiidha. Bas osoo nyaachisanillee furda. Bismillaahi rahmaani rahiim. Osoo nyaachisanillee takkanaatuun hin furdattu bar. Hanguma feeta osoo ati mataa sangaa itti darbite hin furdattu. Waa maraqii obaastaa, waa maal obaastaa, homa feeta osoo goote hin furdattu. Gatuma dhumataa deemti. Gaaf kaan haati achi ilaalte mucaa kiyya ajjeefte. Eebade mucaan kiyya argaa intala tana fuudhee maal ta'e? Du'ee bar mucaa hiddoon keessaa baate. Qaraa kama hiddoon keessaa baate na dhufe bar ana. Qaraa kama hiddoon keessa hin jirre na dhufe. Argitee, kama hiddoon keessa hin jirre na dhufe. Eebade mucaan kiyya maal ta'e, akka nama golee hin buute Rabbii jedhaati. Mucaa maal taate, sila waa si dhukkubamoo? Waa nyaatta, sila mana keessa waa si kenniti intalti? Maal taate akkana jirtuufi? Maal moo rakkina mana keessa jira mucaa? Maal taate? Akka waan lolaa galee kanatti. Maal taate mucaa, maal akkana hiddoon si keessaa baate? Hayi. Obboleeyyan tante mana jirtu tana si caalaa bar. Ta inkibikkaabee iyyuu nama qabu hin qabne. Maal taate mucaa, wanti akkana jirtu maal? Inni maal rifeensa kanallee ofirraan ciratiin? Hagana hunda yarattee sil. Osoo ilmoo takkittiin argatin moo? Ani intala tana duraa iyyuu hin fuudhin siin jedhe. Duraa siidhaan ani intala tana akka hin fuune. Akka waan intalti waa gootee wayi. Akka waan intalti tun waa keessaa nyaattee wayi. Inni noo pirootiin hin qabu, qaraayyuu kunoo hin jira, waan mana hidhaa cabsee bahe fakkaata. Maal mee maal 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 isa godhe ani? Wanni isa godhe tokko hin jiru bara achi ilaalanii jechuudha. Nyaachiftuun furdattu. An kana ilaala bar, kana saba bar, mana gadi haadha faaxee dhiirri hin tuffatamu dhiisi. Okay, dhiirri hin tuffatamu. An maqaa laalladhaa bar, jecha laalladhaa bar. Jecha laalladha, maqaa laalladhaan. Maan naan jedhanii boru waan san laalladhaa. Achi ilaalanii, hai. Abboo, mucaan maal ta'e rabbi jedhaa, intala fuudhee waan edisiin qabe fakkaataa bar. Malaa mana keessa naga waliin qaban. Nuti nagama walii qabna, nagama walii qabna. Inuma nyaachisa, inuma obaasa. Cinaa shoorbaa lukkuu jedhee, cinaa muuziidhaa fi abukaatoo kana jedhee, cinaa asiin buddeena kitifoo kanaan jedhee, cinaa asiin ooma gara garaatiin badata, ani inuma badata. Suufiin bardeen gaddaa inni akkana keessa dhaabatu barana waan muka diree keessaa bade fakkaata. Surreen isa gadi godhaniitiin jedhani muka kun oorruu dinnichaati yookaan ammoo oorruu wannootiin eeguudhaaf, wannootiin eeguudhaaf itti gaddiranii fakkaata. Ishi maal haa godhan? Mee maal haa godhan? Ana qaqadhoo tanni waan biraatiif hin didu, kanaaf dida, dhiira qaqadhoo waan biraatiif hin didu, kanaaf dida. Maqaa kiyya kabaruu eeggadha kaa'an. Ana halkaniif guyyaa maan nyaachisa? Boru maan nyaachisa? Iftaan maan nyaachisa? Jedheetiin halkaniif guyyaa yaada. Isaa kunoo jedhaa deema, kunoo gizee gooddaba hiixxate kan lubbuun kun keessaa baate. Haadha achi ilaalte, silaa hin dhaltee waan ta'eef garaa nyaataa achi ilaalte, ee bade mucaa kiyya lafa nyaatte, ee bade mucaan kiyya intaluma akkamiin fuudhe, ee bade mucaa kiyya biyyeen nyaate. Obboleettiin illee silaa gizee mana keessa jiraate, obboleettiin gariin tamasaanuu caaltu jira bar. Obboleettiin maan jaarsaa tun tamasaanuu caaltu jira bar. Badee maal ta'e? Maal taate qoy? Sin nyaachiftu? Nyaata fa fuudhanii itti kennan, bilcheessanii baadhatee galaan. Maazarii biraa fuudhee gale jedhaan, waan jedhanii itti kennan waan himaare, maazarii biraa fuudhee gale. Hangaaf kan oduu nima dhagaya. Mucaan du'e, lubbuun keessaa baate hin jiru. Ka mogoleen isa buute. Ka akka malee ta'e. Hai maal godhadha, inshallah waa poompii wayii ta'ee afuufaani. Afuufuu hin danda'u. Argitanii? Goommaa makiinaa yookaan ammoo kuwaasii wayii ta'ee hafuura keessaa yaa'ee hafuurri wayii kan itti guutu hin jiru. Isaa nyaatuun furdatu. Amma maal haa godhu? Mee maal haa godhu? Kanaaf jechuudha. Amma dhiirri tokko tokko kan gisee harka kan kee keessa ga'ee jedhe furdatu jira. Amma dhiirri tokko tokko, maashaallah, wallaa maqaas hin nyaatu. Harka kan kee keessa gisee ga'ee homatitti kenniteetu jechuudha. Homa ijoollee irraa hafe homatitti kenniteetu iyyuu garaa guutee, maashaallah, garaan isaa kun ka'ee jechuudha. Akka horii gabaa irraa bitanii galanii marga darbanii jechuudha. Horii beelaa yaa tokko hin jiraa miti, ka gabaa irraa huurtee galtee ni marga darbitu. Homanni nyaatee garaa kaasa. Homanni nyaateetiin jedhetu garaa kaasee, maashaallah, gizee si afoo deemu sitti tola. Gizee afoo kan kee deemu, maashaallah, furdifadhe abbaa manaa kiyya. Maashaallah, abbaa manaa kiyya, maashaallah, agaree qaba. Gizee si bira deemu namni bira sin tuffatu. Amma bara abbaa manaa yuukkee kana jechuudha wallaahi. Dhiira takka takka lallaaftu tanniin namnummaan bira si tuffataa bar. Dhufanii bira fasi tuqan. Maaliif achi ilaalanii bakka iccituun maal keessa jirti akkana godhee achi darbeetiin jedhaniitumaan dhufan isa haga isa tuffatan si tuqanii bar. Haga isa tuffatan si tuqan. Isa gizee jedhee qe'eedha galgala galgala galee jechuudha. Ijoollee ebaluu gizee inni jedheetiin jedhe kabiraa hafee fardi balbala dheedaarullee ol jedhee akkana ilaala. Fardummaan balbala dheedaarullee jechuudha. Ol jedhee haa galanii jedhee. Gaafa inni hin jirre, gaafa sagaleen isaan jirre, gizee seenu akka hantuutaa, gizee ba'u akka hantuutaa. Laa habiibii, laa ulfaadhu, galatoomi. Jaalala na jaalachuu kan keetiif galatoomi. Rabbiin ta akka ati na jaalattetti si jaalatu rabbiin si haa hiru. Warri keessaan haa jedhaartan. Warri keessaan kootu natu si fuudha. Dhiiruma dhabdee koottu. Dhiirummaa kiyya si garsiisa, koottu. Deemi biyya galii loli wasfaatii. Wallaan bir keessa message barreessi, "Kottu, dhiirummaa kiyya sitti agarsiisa. Dhiirti hin jirtu jettaa miti namitti TikTok irratti? Wallaahi kottu, hirriba malee si bulcha." Maal hirriba malee na bulchise, obboleessa kiyya? Maal inni kan nama rafisu mindiidha bara. Namni yaadaan rafaa bara. Yaadaan rafa namni, yaada rafa. Yoo yaada hin qabne rafa namni malee. Ati abadan dandeettee hirriba malee nan bulchitu. Uf hirriba ana hirriba malee hin bulchitu taanaan, atuu hirriba malee bulte bar. Akkasii yaaduu qabda bar. Ana hirriba malee bulchita taanaan, atuu hirriba malee bultee jechuudha.